Duuba eenyu kasee Wallaahi qabamanii siin jedha namichi akka jee mootummaa biyya kanaatiif itti aanaa isaa waan hin ta'in hundi nyaate jee wayi du'anii gizee qabame. Harree moo? Wallaahi siifin ergaa Hamzaa viidiyoo san ammallee ni qaba siifin ergaa. Ee wallaahi harree mataa qabanii akkamiin nyaachista nama akkamiin damiirra keessa danda'e jennaan nama dhukkubsate as naa baasee jeen nama waatee fardaas. Ka fardaa faan ammaan si erga sheekha sujuuda qaba haraamii jee quraanatti. Ani ka higgi heeraatiin si gaafadhe malee ka diinaa sin gaafanne jee akkami qalta farda. Wallaahi lazim Hamza nyaata mana Oromoo ni nyaatan foon eessaa bitan eenyu bi'a. Aboo harree quuftan Hamzaa keenya akkas taanaan subhaanallah. Wallaahi quufne wallaahi quufne sin jaa Hamza. Anu waan beektaa akka xabiyaa kiyyaatti kunoo asitti hoolaa fa'aa kophatti irraa mureetiin tallaajaa kaa'ee bultii waggaa tokko fadhee hin dabalee hin danda'an ta'ee. Hay mee uskaa duba namichi harree gurguruu ture jaane kaa suuqa jaawatti namni nyaatin hin jiru bar. An amma Wallaahi lazim suqa jawa qabamee namichi akki jee mootummaan biyya kanaatti fi keessaa gadi waan hin ta'in nama waatee agartanii jeen. Laalaan foon lamaan fayyadama. Gaafaan asii fayyadamu illee. Bakka suuqaa jaawa san uummata uffata adii uffatee dhaabbatu ka doktoorri dhufee laalu san gartee. Tokko san ganama achi fidanii qalan ni beektaami ganama achi fidanii dhiiga achi buusaa dibicha guddaa kana si dura qalan. Oowwaa saniin fayyadama. Lama Shaaran masgida guddaa dura. Si dura fidanii haadatti dhawanii sangaa guddaa kana si dura jiisanii qalan. Achi dhaabbattee oowwaa kana murattee galte. Isaanii tokko kan fayyadamu. Sadaffaa Baay'ee agarra. Sadaffaa ka goora olii ka mahkamaa biraa. Iida Hamza, iida dabre, iida kana, iida sommanaa kana. Arba'iin keessa walitti dhufnee misa galgala boru iida. La. Walitti dhufnee. Dalagaaf achuma buleetumaan bulee ganama na bari'ee achuma jiru sangaa qalan bara. Ijaan harku jira. Mucaa baajanii dhaabbadhuun jana garraa qullisanii fixan dhaabbanne kiiloo 2 fuudhe. Ol fide mana. Qaamni sun kan nu mana baase. Maaliif fadhu narraa deebiin hin jeen fudhadhu. Maali? Sodaanne kan inni ijaan harkee dibicha. Ani eega gaafa sanii loon hin nyaanne foon xibsii hin nyaadhu waan takka hin nyaadhu. Bar amma jarri sun ni maraamara beektaa doktora maraamarsiisan eega takka mataa irraa muran booda doktorri bira dhaabbatee maraammaree ka'ee biraa deema. Bakka sun bareedaadha jedhaniiti waan ni godhan. Taaffaa godhanii ni fannisanii. Ani amma hulaa dura waan biraatiin qaba keessa namni waa dalagu guututti akkas. Ajaa'iba na fiddee barcooraa Hula dura wayii qabda keessaa wayii qabda. Jara kiyya harkaan taaptaap godhaa kaa isin dafaamee xiqqoo. Saboo nuti gaafa biyya tana dura dhufnu Hamzaa naa fi saahiba kiyya asrii gaffiineetuma piizaa tokko nyaanna beekta. Kanuma maashina tuqannee baafanna. Afaan biyya tana afaan addunyaatiin adda. Piizaan numa mi'aawa yaa obboleessa. Yaa eegi waan inni nyaatti muutaa warra. Ayaa. Wooma sadii barra. Hoggaanii fi gaafa kaan kunoo nuti babbareennee oofa. Hoggaa namichi tokko dhufee nurraa laalu boo. Hay bar booyyee qabaan hun jee sii galee akkamiin waan kana nyaattan jee. Hoggaa fuudhee nuu qara'ee turjumaan irra keenyee ilaallu akka ammaa kanatti wanneen guddanne bara 2016. Yaa obboleessoo eega coraan kiyya achii qirna jee bakka sanumaan dhaquu jibba ganallee umruma tiyyallee bakka silaa maashina irraa tuqannee baafnu san sii gale bara ammoo ni mi'aawa. Taphatti mi'aawu jaa wanni sun maali Akka garuu. ajaa'iba. Ni mi'aawa. Ni mi'aawa boo. Ni mi'aawa. Foon illee isa akka ajaa'iba mi'aawa. Amma mee maqdoonisa amma kun bargarii maqdoonisaa kana gisee seentee maaliif akkasii nama mi'aawa? Kan namaa keessa jiran aan jaan garuu gaallaa. Hin jiru kan namaa. Foon namaa eessa jira yoonii fi shakke dhibbarraa dhibbatti wanni keessa jira. Narraa himi Maakdoonaal. Ee isumaan jedhanillee. Maakdoonaas hin jechuu jira inni. Maakdoonaal moo akkamiin Maakdoonas jettee bara. Inni garaagarummaa qaba. Maqdoonis isumaan. Okay. Maakdoonaal san keessa akka inni jiru dhibbaa dhibbatti shakkii hin qabu. Ee akka amma san bar taphatti mi'aawu bargariin kun gisee akka qabde bar soogidda waan babbareedduu wayii qaba beektaa. Sanuu foon namaa ni dhangaggaa jaan akka malee. Foon namaa ni mi'aawa Ustaaz Hamzaa gisee harki kun si murame yoo kan biyya keessa qabattee xiqquma akka xuuxxe akkatti mi'aawu agarre. Walla taa gootee ati. Ee wallahi an kunoo quba kan akkana firraa gad ciqqaayeetiin baalaan mura jee horii duratti hurru jee dhaabbachuu dide. Bakka anumaan qabe bakka. Ni dhuyde. Ee gixxim godheetiin dhuge yaa akii taa'uu dinnaan bakka israafa dilla fayyaa kun narraa qubaa cite hiddaa cite gaafa dhaabbachuu dide. Awwa calaa suuf nu goote wallaahi. Maaliin akkasiif murteeti? Awoo haamtuu laal kaata ajaa'ibaa tana humnaaniin laal akkana fuudhee itti galakkise. Asumaaniin quba lama walirra takka ciqqaa'e. Dhaabbachuu dide bakka. Awoo garaan na oowwe laal bishaan hin jiru namni waa takka na qabu hin jiru garaan kun na oowwe. Inni kunis hoggaa yoo narraa dhume niin kufaa biree asitti isumaan itti deebise. Laa ilaaha illallah. Domina Anoo isaa anoo katakkaa namni nan fotteessin. Dhiiga kiyya kana waqa haraamillee ta'uun beekani wallaahi dhiiga kiyya kana gisee akka deebisee xuuxu. Eegas booda hunda yaaqi eegaan bakka sanii dhadhee hundaan akkana jajja hidhii tana akkana godhee wallaahi. Amma salaala dhiiga keessa yoo tasa isin harka isin fattu akka kafattu qaaraa dura. Ni mi'aawa. Wallaahi taphatti hin mi'aawu. Maaliif namni soogidda nyaataa? Takkaa fottoo inni biyyatti ati xiqqaas takkaa fottoo hin beektu. Fottoo yaa takkaa fottoo illee. Takkaa Takkaa dhagaarii fottoo illee hin hin taphanne cabne. kaa. Tapha alla lakki ani dhakaan hin taphadhu miikaan hin taphadha. Miikaan hin taphadha. Miikaan hin taphadha. Beektaa gaafa ijoollee sana hedduu dheelii qaba. Miikaa godhadheetiti Namni gaalarii kana yoo keessa tapha galtee fadhan minbarii illee taatu mana kanatti akkana maal qabdu? godheetii muka dheereessee ibiddatti qabee miilarra nama buusuu ture akkasitti. Abdii illee wanni narraa himi narraa himi. Qabdi qawwii Abdi qawwii. Akka abdi qawwee. akka abdi qawwii saniin ture. Miikaan isa yoo namarra bu'e bar nama gubu ni beektaa misuma madaawa malee. Ee naman gubu dhush godheetuma coraa fuudha. Guma takkitti si gubu. Bas san booda si dhukkuba eega madaawe. Warri dhiiga dhuge soogidda soogidda jaa jaanii gartee. Taphatti mi'a bosa hordii kana yaafii harki namaa kun yaafii yoo dhiigni qaama namaa. Waraabessinuu walakka daagdee ilma namaa nyaachuu bare wanti akkasitti guddaa kana ari'uu baratuuf namni taphatti mi'aawu. Foon namaa tiru tiruu fakkaata Hamza akkana qaama kee qabadhu laali mee. Si jee haa damina dawal. Itti dawwalaa mee. Qoy qoy silkii taan inni itti dawwalaadhaa. Silkii taane.